Qodaa kee sassaabadhuuti lalisaa keessa fudhadhuuti karaarra bu'iti amma kana yoo jireenya barbaadde. Mana keessan bira geenyeerra miti? Eenoo asuma dhaabadhu gaa. Deemeenii dhufteetti maakiin koo jedheetti mee deebi'a. Naa ta'u. Tole. Sin jaalladha ammoo ishii. Eessi. Meerree maakiin fiddee dhufta jedhee ture boosiin. Ee jiru akkuma isaan jiran baruuf jedheeni. Deemi fidi kottu ka. Tole. Deem. Tole nan fidaan. Dhala koo, dhala koo, bara jireenya keetii keessatti adaraa nama tokkollee hin miidhin. Latii koo, yooma isaan si miidhanillee ati deebistee hin miidhin. Ati deebistee hin miidhin. Hammeenyaa hammeenyaan deebisuun kan seexanaati. Daba nama irratti hin hojjetin. Adaraa, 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 adaraa dhala koo. Latii koo. Kottuun deemna. Maaliif? Abbaa kee baruun dhufee miti? Kottuun deemnaan siin jedhe. Karoora meeqa kan karoorsee jiru beektaa? Deemnee dubbisnaani maal taate? Karoora kee waan hin wallaalisti fakkaate deema. Karoora. Maalli gurbaan kun on ture? Dhugaayyuu maal ta'eedha deemnee ilaallu? Beenumee deemnee ilaalla. Kottu. Maal latii maal dhaa na gadhiisi? Maal taate maaf na fidde? Sin barseettee na fidde miti sila? Maal taateti karaa keerra bu'iitii galisitti maan jira? Giiftii na Maaliifi? dhaggeeffadhu. Amma oduu kana sanaa na dhiisi garaamiin sii ta'aa jira. Qodaa kee sassaabadhuutii biyya dhuftetti fiigiitti sokki. Maal garraamummaan kee sin jaalladhettee na fidde miti tas? Na jaallattaa? Eeno. Isa lalisaa jaalallee kas fiddee dhuftee muudii natti qabachuuf asifichi hidda waan hin beekne sitti fakkaate. Na dhaggeeffadhu inni abbaa koo dhadhee si barsiisuu dhaqaa jiru boosii koo. Ijoollee durbaa barbaada. Sammuu konnaa eeyyamuu dideennaanidha kan inni kana sii gochaa jiru. Qodaa kee sassaabadhuuti lalisaa keessa fudhadhuuti karaarra bu'ii deemi yoo jireenya barbaadde. Sitti meera. Wayyoon dhufan kottu kottu Maallaa? dhokadhu. Meerree dhantalittiin. Kan inni abbaa koo eessuma koodha jedhee wal nu barsiisaa ture nama shamara barbaadudha. Meerree dhantalittiin. Maal intalittiin nama dha seetanii isinii na jalaa baddeem. Seexanaamu nama seetanii isin ofiishee yoo akka isheen itti muudii qabachuuf asiifachi beeddu na garreemsin na jalaa badde. Eessatti badde kana gidduutti? Anoon beeku maalittan beekani lafa isheen buute jaalalli ishee tokko osoo fiddeetti. Qarshii amma sana guurrattee dogoggora biraa uumaa jirta taanaan itti gaafatamummaa jalaa akka hin baane beeki. Dhageessettanii waan inni siin jedhe. Dafiitii. Nan fidaanii. Maal eessa deemtu ree kunoo asiin nan barbaadaanii isin karaa kanarra ilaalaanii maal beektuunni? Dhugaa isaati. Asiin deemii barbaadi. Kottu nuun immoo deemnee siin barbaanna. Tole. Kottu sokkaniiru. Dhageesseetta miti waa tokko utuu hin jedhiin karaa keerra bu'ii gali. Magaalaa kana turte jechuun immoo warri kun si fudhatan jechuudha. Amma hin danda'u si gargaareera. Ilaa akkam dhabeettaa dhugaa ilaa amma isa bira deemaan jira. Ichi amma harka dhaqee nan fuudha. Ichi harka fudhee siin kenna dhugaa. Birrii 100,000 maali? Badaamini dhugaa amma deemee siin fidano. Kottu ammas ol deemna. Maaliif qoyi lakki maal gochuuf dhugaa lakki ilaa amma deemee eessuma isaa bukkee deemaan jira. Amma dhugaa harkaan sii fuudha. Eessuma maali? Eessuma latii bukkee deemaan jira harkaan sii fuudha dhugaa. Ichi waan tokko nan godhi rabbii itti nagarsiisin immoo. Sin eessuma sin jedhee anaanoo abbaa naan jedhe. Maal abbaan isaa biyya kana hin jiru abbaan isaa biyya biraa jira ilaa. Eessuma isaadhaan inni wajjin nu barsiisuuf jedhe immoo. Eessuma isaa immoo maal suma dheengadda to'anaaf jaalalleen koo dhaabbannee haasaa jiru viidiyoo nu waraabne ati. Uff, abbaa malee eessuma isaa abbaa sonta jedhamu iyyuu hin jiru. Kan inni abbaa koo eessuma koodha jedhee wal nu barsiisaa ture nama shamara barbaadudha. Inni iyyuu nu gowwoomsaa ture. Har'a wanta inni dhaga'ee hin beeku wantuma hundumaa isaanitti meera. Wanta dhugaa isaa hundumaa isaanitti meera laasiif. Kanaaf iyyuu kottu hin deemna. Maal taate wanti taasisaa jirtu tokko iyyuu naaf galaan jiru naaf. Siifan wanta sitti maaru wanta dhugaa dhala. Namoonni namichicha ammayyuu na barbaadaa jiru. Yoo lubbuu kee hin barbaaddatte kottu na wajjin deemi. Kan kanaachi immoo si nyaatu. Har'a immoo yaada haaraa maddisiiste moo? Sabirri 100,000 yoon sii kennee taphicha wajjin itti fufna. Kanaan alaa immoo anaani taphicha keessaa na baastee ofii kee meedaa keessa gulufuu yaadde moo? Siifan na amantees na amanuu baattees wanta na gashuun qabu naan. Ammayyuu jariitti irra kan na dhossee na fidee latiidha. Yoo lubbuu kee hin barbaaddatte biyya kanaa bahinaan jedheera. Atis waan durba taateef hin sitti maara. Atis yoo lubbuu kee hin barbaaddatte falafaladhu. Nama dhugaa osoo fakkaata gaafa akkasitti si ilaalan. Yoomiyyuu taanaan immoo si amanuu hin danda'u tole. Hin gaabbitammoo. Qarri qaraan muru. Ati gamna ani immoo gowwaadha gaa akka keetti. Sitti fakkaate giiftii ko.